Akan jirtan daawwattoota OMN oduwarraan tana isiniif qabnu isinitti himna oduwarraatii wajjin Faayizaa Iliyaas turtiin teessan wajjin haa ta'u isiniin jenna. Naannoon Ogaadeen tan dhiheenya kana boba'an keessatti argame nama dhuunfaa dhalataa Tigraay ta'e Teewoodiroos Ashannaafiitiin qabamuun wal qabate pirezedaantii naannoo Somaalii Itoophiyaa obbo Abdii Illeen qeeqa jabaa dhiyeessaati jiran. Abdii Illeen kana kan dubbatan sirna baninsa boba'a kanaa magaalaa qabrii Daharree jaamtu keessatti uummataaf qophaa'e irratti akka ta'es beekame dabalata gabaasa kanaa Badrii Yusuftu dhiyeessa. Boolli boba'aan keessatti argamu kan naannoo Ogaadeen nama dhuunfaa dhalataa Tigraay ta'e Teewoodiroos Ashannaafii jedhamuun to'atamuusa pirezedaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Somaalii obbo Abdii Illee ibsan. Boba'a hedduun naannicha keessa jiran kan mootummaan quban qabne namoota dhuunfaan qabatamuu isaa Abdii Illee uummata magaalaa qabrii Daharree keessatti walitti qabametti himan. Bulchaan naannoo shanii obbo Abdii Illee akka jedhanitti irra guddaa lafa naannoo Somaalii Itoophiyaa boba'aan kan guutame ta'uu ibsuun garuu lafti qabeenyaan badhaate tun namoota dhalattoota Tigraay ta'aniin dhuunfatamuu addeessan. Keessattuu kutaa Jarar Araddaa Obeellee keessatti kan argamu boolli boba'aa nama dhuunfaa Tigraay kan ta'e Teewoodiroos Ashannaafii jedhamuun guutummatti yeroo dheeran qabame boba'aanis yeroo ammaarraa bahuu dubbatan obbo Abdii Illee. Abdii Illee haasaa gabaabaa uummataaf taasisan kana keessatti garuu walirratti beeynee jirraa jechuun qaamota saamichaaf qophaa'an jedhan kanatti quba qabanii jiru. Kana malees sirna baneensaa boba'aa kanarratti kaampaanii Saawuzi Weest Inerjii jedhamu kan Teewoodiroos Ashannaafiin hoogganamuu fi hojii qoteensa boba'aa kanarratti bobba'ee jirullee cimsanii balaaleffatan. Pirezedaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Somaalii obbo Abdii Illee ajaja jeneraalota wayyaanitiin Oromiyaa irratti duula walirraa hin cinne baneen lammiilee Oromoo hedduu lubbuu galaafate qabeenyas mancaase lammiilee miliyoonotatti shalagamanis qe'eef qabeenya isaanirraa buqqisanii jechuun kallattii hedduun qeeqni irratti dhihaataa jira. Qeeqni amma pirezedaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Somaalii dhimma boba'aa irratti dhiheessan kun isa duraati. Aartii Oromoo keessatti shoora olaanaa kan qaban aartistii Nuhuu Gobanaa dhukkubsachaatti jiran. Aartistii Nuhuun dhukkuba onneetiin dhibamaa kan jiran ta'uu haati manaa isaanii addee Mabruu Kaaliyyee ibsuun qaamonni garaagaraa deeggarsaan isaan qunnamaa jiraachuus dubbatti Usmaan Abdulatiif dabalata gabaasa kanaa akka ittiin dhiyeessu. Aartii Oromoo keessatti shoora olaanaa kan qaban aartistii Nuhuu Gobanaa dhukkubsataa jiran. Aartistii Nuhuun dhukkuba onneetiin kan dhibamaa jiran ta'uu haati mana isaanii addee Mabruu Kaaliyyee ibsan. Itti fufuunis yeroo hamma tokkoof eega hospitaala mootummaatti wal aanamaniin booda gara jeneraal hospitaala Adaamaa geeffamuu dubbatte. Aartistiin Hoon yeroo ammaa haala gaariin wal aansa hordofaa jiraachuus ifoomsite. Aartistiin Hoon wareegamaa barbaachisu kafalee nama dandeettii qabu gumaachee qabsoo sabaa tarkaanfachiisaa ture ta'uun ni beekama. Fuudhee abbaa ilmaan jahaa ta'us haati mana isaanii aadde Mabruukaan himan. Haala fayyaan aartistiin Hoo irra jirtu hubatuuf aartistoonni Oromoo guyyaa kaleessaa jeneraal hospitaalitti hedduminaan argamanii jiran. Bulchiinsi magaalaa Adaamaa gama isaatiin aartistii Nuhuu Gobanaatiif deeggarsa kan taasisu ta'uu ifoomse. Kaantimaan bulchiinsa magaalaa Adaamaa aadde Ilfineesh Bayeechaa bulchiinsi magaalichaa Nuhuudhaaf deeggarsa barbaachisu taasisuun cinaasaa kan dhaabbatan ta'uu himan. Asin duraas aartistii Nuhuuf bulchiinsi mana kan nuufii kaasan. Kana malees qaamonni garaagaraa deeggarsaan isaan qunnamaa jiraachuu aadde Mabruukaa Aljii dubbatti. Naannoo Beenishaangul Gumuz magaalaa Asoosaa fi naannoo isitti walitti bu'iinsa uumamee wal qabate hoogganoonni naannichaa afur aangoo irraa kaafaman. Walitti bu'iinsa kanaan lubbuun namoota 14 dabruu ibsuun qaamonni gocha kana keessaa harka qaban jaamanii shakkaman immoo to'annoo seeraa jala oolfamaa jiraachuun beekame dabalata gabaasa kanaa Usmaan Baay'eetu dhiyeessa. Naannoo Beenishaangul Gumuz magaalaa Asoosaa fi naannoo isitti walitti bu'iinsa 7 dura uumameen lubbuun namaa fi qabeenyaa irratti gaagamni jabduun dhaqqabeera. Boroo nageenya hawaasaa kana keessa kanneen harka qaban jedhamanii shakkaman namoonni 54 to'annoo seera jala oolfamuun qoratamaa akka jiranis gabaafameera. Namoota 54 to'annoo seera jala oolfaman keessaa 11 miseensota poolisii naannichaa akka ta'es himameera. Pirezedaantiin naannoo Beenishaangul Gumuz obbo Ashaadil Hasan ibsa miidiyaaleef kennaniin akka jedhanitti walitti bu'iinsa uumamee tureen lubbuun namoota 14 darbuu ibsaniiru. Jeequmsa uumameen nageenya hawaasaa boora'ee ture tattaaffii bulchiinsi naannichaa godheen wayitee ammaa tasgabbiin bu'eera jedhan pirezedaantiin naannoo Beenishaangul Gumuz obbo Ashaadil Hasan. Haala nageenyaa naannoo kanaa hordofuun tarkaanfii barbaachisaa ta'e fudhachuu dhabuun badiinsa lubbuu namaa barbadaa'u qabeenyaa fi saamicha gaggeeffameef itti gaafatamummaa isaan irraa eeggamu.
hinbaane jechuun kanneen gamaagamuun keenya irratti dhiyaate qondaaloonni naannicha afur aangoo isaaniirraa akka kaafamanis himameera. Hooggantoonni gulantaa aangoo isaaniirraa ari'aman kunneenis itti gaafatamaa waajjira nageenyaa naannichaa kan turan obbo Diinsaa Bayyanee, koomishinara poolisii qora bittinneessaa naannichaa obbo Shaahid Abdallaa fi itti aanaan isaanii aangoo irraa kaafamaniiru. Akka gabaasni kun jedhutti naannichatti haalli nageenyaa yeroo ammaa tasgabbaa'ee jiraachuutu himame. Kaaba Oromiyaa Walloo Aanaa Baatetti barsiisonni sabaan Oromootaan Oromummaa isaanii qofaaf dhiibbaan addatti irratti aggaamamaa jiraachuun dhageame. Barsiisonni kunneen kaffaltii ji'a sadii uguramaa akka turanii fi rakkoo jabduus keessummeessaa akka turan ibsuun guyyaa kaleessaa immoo hawaasaa waliin ta'uudhaan hiriira nagayaa waajjira faayinaansii duratti akka ba'anii fi bulchiinsi waajjirichaas rakkoo kana akka fure OMN'f himan. Jiraataan Walloo Aanaa Baatee irraa dubbifne tokko akka himutti barsiisonni kunneen kaffaltii mindaa isaanii ji'a ji'an kan namoota irratti yeroo dheeraaf dararfamaa akka turanii fi aarsaa hedduus kafalaa akka turan dubbate. Sababa Oromootaan qofaan dhiibbaan akkana fakkaatu kun kan irratti raawwatamaa turee fi barsiisonni gameeyyiin sabboonummaa qaban kunneen rakkoo tanaaf osoo hin jilbeebbatin yeroo amma jirrootanitti akka gaan maddeen ifoomsan. Kaayyoon barsiisonni kunneen rakkoo ulfaataa kana fakkaatu hunda dhandhamaniif jaa jiraataan kun Walloo keessatti afaan Oromoo haasa'uu fi barreessuun gabbataa akka deemuu fi hawaasni Oromoo eenyummaa isaatiin akka bunanii fi jechuudhaan OMN'f himeetu jira. Qeerroon tibba dabree bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaatiin leenjiin Adaamaa galma abbaa gadaatti kennamaa fi ture waan leenjiin gara hojitti akka hiikaa jiran dubbatan. Godina Gujii Bahaa Aanaa Wadaraatti qeerroon Oromiyaa godinaalee adda addaa irraa walitti dhufuun qeerroo Gujii waljiin ta'uudhaan walgahii diddaa saamtoota albuuda Oromiyaa qabeenya adda addaa fi ejensii bosonaaf bineensa bosonaa irratti mariin bal'aan gaggeeffamuun maddeen OMN'f himan. Dabalata gabaasa kanaa Mohaammed Fantaalee ta'uu dhiyeessa. Wanti raajii eegensii jiran haqa Oromiyaatti buratu. Muqabeenya keenya dole feenna amma aarii isaanii uummati abaaree aarii isaanii qotee bulaan bosona jiraachu sababa warra kanaaf itti dhimmee dhufan. Aarii isaanii leekatee uummati bosona jiraachu sababa eegensiiti. Itti bulmoota uummataa rooftee qabanii akkaataa bosona kunuunsan kan deebiin qaban. Wanti immoo warra kun hidhamee fuulduraan itti murte. Godina Gujii Bahaa Aanaa Wadaraatti guyyaa har'aa qeerroon Oromiyaa godinaalee adda addaa irraa dhufan qeerroo aanaa wadaraa wajjin ta'uun walgahii diddaa saamtota albuuda Oromiyaa qabeenya adda addaa fi ejensii bosonaa fi bineensa bosonaa aanaa wadaraa irratti marii bal'aan gaaffii hedduu burqisiise gaggeeffamuu maddeen gabaasan. Madda bilbilaan oduu kana nuu qoode kan nuuf ibse qeerroon Oromiyaa tibba dabre Adaamaatti leenjii fudhatte leenjicha gara hojiitti jijjiiruuf Oromiyaa godinaalee adda addaarraa walga'anii gara godina Gujiitti imaluun qeerroo Gujii Bahaa wajjin ta'anii dhimma saamtota qabeenya uumamaa fi laga dambii irratti marii gaggeessuun qondaaltota mootummaa olaanoofis gaaffii kallattii garaagaraatiin dhiheessaniif jiru. Qeerroon gaaffii lubbuu namaatiif qabeenya kamtu dursa jedhu jiddu gala godhachuun warshaa laga dambii haaromsuuf qorannoon homaatu hin barbaachisu. Warshaa laga dambii guutumaa guututti cufamee qe'ee Oromootirraa buqqa'uu qaba. Miidhaan hawaasa naannichaarra waggoota hedduuf warshaa kanaan dhaqqabaa ture hedduu nama gaddisiisa. Uumamni dhala namaa jallateera. Qalbiin namaa hir'ateera. Lubbuun namaa hedduun dabree jira. Kanaaf kana booda lubbuu Oromoota naannichaa eeguudhaaf dirqamni kan qeerroo Gujii qofa otoo hin taane kan qeerroo Oromiyaa maraati jechuudhaan yaadota jajjaboos kaasanii jiru. Sochii qeerroleen Oromiyaa kunneen taasisaniin hojjettoonni ejensii industirii aanaa wadaraa karaa seeraa alaatiin hojiirra ari'amanii turan namoonni 15 gara hojii isaaniitti akka deeban maddeen ibsanii jiru. Kunis injifannoo birooti. Kana malees lafti bal'aan gara hektaara 100 olitti tilmaamamu maqaa midrook yookaan warshaa laga dambiitiin naannawa magaalaa shaakkisootti qabame hawaasaaf gadi dhiifamu akka qabuuf bosonni gurguddaan godina Gujii Bahaa Aanaa Wadaraatti argamu kunuunfamuu akka qabu qeerroon Oromiyaa godinaalee garaagara irraa dhufan bulchiinsa magaalaa shaakkisoo mariisisuunis ijoo oduu kanaati. Godina Gujii Bahaa Aanaa Magaalaa Shaakkisoo irra jiraatu.
Grazie.